Nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti isin haa qaqqabu hordoftoota gonfoo miidiyaa akkam jirtu yeroo kanammoo oduu tokko isiniif qabannee dhihaanneerra. Innis immoo urjiin lammii Poorchugaal taphataan kubbaa miilaa beekamaan Kiristiyaanoo Roonaaldoo waraana Israa'elii fi Iraan gidduutti hammaataa dhufe ilaalchisee pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraampiif ergaa dabarseera. Injifataan baalaandoorii yeroo 5 kan ta'e Kiristiyaanoo Roonaaldoo waldhabdee biyyoota lamaanii gidduu jiru salphisuuf nageenyi addunyaa akka bu'uuf waamicha dabarseera. Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp gama isaatiin ergaan hin eegamne tapha nageenyaaf jedhu Kiristiyaanoo Roonaaldoo irraa isaan dhaqqabuu himani. Uffata ispoortii garee biyyaalessaa Poorchugaal irratti Roonaaldoon kan mallatteesse pirezidaantiin mana marii Awurooppaa Antooniyoo Koostaatti kennaniiru. Bakka bu'aan paartii Riippaabilikaan ammoo kan Roonaaldoon irratti mallatteesse kana kan harkaa fuudhan yoo ta'u, bakka bu'aan kun yeroo ammaa walga'ii G7tiif yookaan immoo G7tiif Kanaadaa jiru. Egaan wanti kun wanta baay'ee ajaa'ibsiisaa fi wanta baay'ee dinqisiisaadha. Nagaan addunyaaf yoo ta'e malee wanti tokko godhamuu hin danda'u. Egaan gidduu kana akkuma beekamu Israa'elii fi Iraan gidduutti lola hammaataa amma erga jalqabee guyyaa 5 kan lakkoofsise itti fufee jira. Lola kanaanis balaa gurguddaatu dhaqqabaa jira. Egaa kanumarraa ka'uudhaan taphataan kubbaa miilaa Roonaaldoon immoo nagaan haa ta'u jedhee gara Tiraampitti ergaa kana dabarseera. Egaa nagaan hunduma keenyaaf haa ta'u kan nagaa buusuu danda'u Waaqayyoodha. Lolli biyya kanaaf bu'aa buusuu hin qabu. Nagaan yoo dhibee biyyi kun hin goolamti, addunyaan hin goolamti. Egaa waan hundumaaf iyyuu Waaqayyo nagaa akka nuu buusuuf haa kadhannuun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaatii. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Namni kamiyyuu bakka jirutti Waaqayyoon haa kadhatu isiniin jennaa. Galatoomaa, eebbifamaa.